Jaalala jetti mata duree walalatti. Jaalala keef jecha namarraa addaan ba'ee, waadaa kee kabajuu waan hundaa danda'e, siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een, hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e. Garaan koo si malee hin dideem kan biraa, si'iin kan naaf caalu tasa eessa jira? Ibsituu daandii koof karoorsituu borii, siin ala jiraachuun hin mijatuu barii. Kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfattee, walakkaa onnee koos teessuma godhattee, jireenya koo mara simatu weerare, kan biraa osoo hin barin ani siinan bare. Yoo nan waa'ee kee yaadu hojiin narkaa bada, situ na qabsiiseemnaan jaalala adda, isa kan koo dhiiseensa kan keetii yaada, himachuu hin danda'u garaa koottan aada. Ati soo ni beekta akkan si jaaladhu, si malee koo jedhee akkan si faarfadhu. Waa'ee keetiif jecha arrabsoo namootaaf ceephoo akkan baadhu, mul'ata koo boriitiif akkan si abdadhu. An si jaallachuun koo jaalala dhugaatii, kanas nama miti lafti dhugaa baati, siin argachuuf jecha keessi koon dharraatii, kanaaf siin filatteem nama hunda keessaatii. Mee natti himi maaloo kana ni balleesse, naafir yaada keessa kuustee keesse, kana badiin kan kee jedhiitii dubbadhu, dhoksaa tokko malee yaada kee ibsadhu. Anis sitti himeera iccitii garaa koo, maal akka fakkaatu kaayyoof mul'atni koo, garaa koo qulqulluu akkan si jaalladhu, gaddas ta'e gammachuu siif akkan hirmaadhu. Osoo kana beektuu maaliif na shakkita? Jaalalan siif qabus mamiin booressita, abdiin sirraa qabus maaf dukkaneessita? Kuni gaarii miti, waaqni si gaafata. Sin jaalladha jettee waadaa anaaf seente, siin du'a naan jechuun kakaa naaf kakatte, yeroo homtuun jirre ana waliin taate, har'a siif mijannaan dugda natti gatte. Atanaan na jibbuun hanoomaa nan dhibu, dhaba koof jibbamuudha kan na ajaa'ibu, gita kee akkan taane ayyooman wal'aale, eenyummaa keessa koo sammuu koo irra caale. Ergaa filannoo kee anoomaa siin godhu, waaqni kan gammachuuf milkii siif haa godhu, anis kan carraa koo irra barkaa eeggadha, waanuma inni godhun obsee adda baafadha. Yoo jaalalaas malee anis hin sossobu, na jibbita jedhes waliif gad hin labu, waaqni kan naaf kaayan carraa koon dhabu, waaqayyotu beeka tarii nama gaabbu. Anis kanaan booda si'iin hin goyyoomu, kaayyoo koos dagadhee kan kee faanan deemu, an murteeffadheeraan mul'ata koo borii, naan irraa tessitu akka isa durii. Ottu yaa toora jaalala, ottu yaa toora jaalala, gammachiisi onnee towaa mara. Ottu yaa toora jaalala, ottu yaa toora jaalala, gammachiisi onnee towaa mara. Nageenyi keenya bakka isin jirtanitti kallattii maraanuu isin haa qaqqabdu. Akkam jirtu dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa? Qophii dambalii jaalalaa har'aa walaloodhaan jalqabneerra. Isin immoo hanga xumura qophii keenyaatti nu dhaggeeffachaa yaada keessan karaa toora bilbilaaf ergaa gabaabaa akka nu biraan geessan isin affeerra. Ittaansuudhaan immoo mudannoo dhaggeeffattoota keenyaa isaan biraan keenya. Ayyee, mudannoon dhaggeeffattoota kanaa maal fakkaata? Waliin haa hordofnu. Mee hiika jaalalaatii fi mudannoo jaalalaa of keessaa qabaatii hordofa. Maqaan kiyya Barataa Abdii Usmaan Umarii, kan dhufe Yuunivarsiitii Madda Walaabuuti. Muummee gaazexeessummaa irraa hin dhufe, waggaa sadaffaa jechuudha. Ani mudannoo jaalalaatiin qaba. Mudannoon kun gaafa tokko gabara 2001 toora sanii kutaa 10ffaan baradha. Maali wanni na mudate, shamara takka qaba wajjin wal jaalanne. Isiin yeroo san kutaa saddeetaffaa baratti. Ani kutaa 10ffaan baradha. Yeroo kana haati ishii akka anaaf isiin wajjin qoonnu nuuf hayyamte. Yeroo kana isiin ammoo garuu ana bira dhuftee qo'achuudhaaf ni sodaatti. Anaatu bira deebi'ee isii biratti bira deddeebi'ee jechuudha. Akka naannoo keenyaatti amma wal bira dhaquun waan sodaachisu hin qabu. Bira deeyna. Yeroo kana gaaf takka osuma jechuun yeroo hunda qoonnu isiin akka tasaa ani ni sodaadha yeroo sanii, isiin ammoo jaalaltii qabdee yeroo kana isiin anatti dhiyaachuu barbaadde. Dhugaa kana ani ni sodaadheen wanni jechaa ture. Atoo jaallatteerta? Ee, jaalladheera, garuu yeroo san isiin garuu ana dura isiitu waan akkasii keessa galuu barbaade, ani ni sodaadhe. Maaliif, tokko iddoo isiin jirtutti hin bira dhaqa waan ta'eef ni sodaadhe. Kana gaafa tokko roobni yeroo roobaa jiru amma haati isii akka tasaa karaa magaalaa deemte, namni hin jiru qe'ee keessa jechuudha. Anumaaf isii qofa qochaa jira. Yeroo kana roobni akka malee roobaa ture. Nutti qorrinaan nuti osuma teenyuu jechuun ammaan tana waan biraa jechuun teenyee osuma wal bira teenyee qonnu taphachuu jalqabne. Yeroo taphachuu jalqabnu amma wal dhungachuu jalqabne. Yeroo kana jechuun haati daanuu dhuftee mana jirti, magaalaa dhufuu isiidha, nuti quba hin qabnu. Yeroo kana roobni roobnaan ni qorraa, haati ammoo yeroo hundaa'u gisee deemtee dhufte maal nu gooti? Girgiraa nu qabsiifti kasala jechuudha. Nu qabsiifti isiin hogguu qabsiifte fiddee nu keessi waan akka sandal faa nutti gooti shaayii faa nu danfifti haati isii jechuudha. Yeroo kana isiin gizee dhuftu akka nuti qochaa jirru quba qabdi akkuma yeroo kaanii teettee isiin girgiraa qabsiiftee fiddee waan roobaa jiruuf nu qorrattee girgiraa qabsiiftee gizee nu fiddu nuti isiin agarree wal bira seennee wal dhunkachaa jirra. Isiin dhuftee garuu nu agarte ulaan naannoo agarraa girgiraa fiddee teessoota lafa keessee. Isin arganiiru garuu. Isiin nu agarteera. Nuti garuu isiin agarre. Achumaan amma yeroo niif jechuun nuti amma gizeen garagalu nam tokko illee argine garuu ammoo foolii sandaliitiin argee maaltu sandal qabsiise jee gizeen garagalu girgiraan nu duuba jirti hin agarre nuti girgiraan ñu fidennee gizee barbaannu amma daanuu haati dhuftee mana jirti achi haati waamtee yeroo waamtu amma akka isiin fiddee qabsiiftee keessee deemtee agarre bakka erga isiin kaanee amma hoggaanii fi nu agartee jirti jennee sodaannee xiqqoo turteetiin amma shaayii danfiftee nu fidde ammaan tana yeroo fiddu bakka nuti jaallaala sodaanne jechuun qaanfannee jaallaala sodaannee isiin garuu akka nuti hin sodaanneef garuu waan biraa hojjechaa hin jirru taphachaa jirra garuu isiin nuti nu arginu malee isiin nu agartee hin jirtu isiin garuu sunuuf jettee xiyyeeffannaa nutti kennite hin qabdu. Taphachaa hin jirru isiin ergan akka nuti isii sodaannee jirru agartee nu bira teessee nu wajjin haasoftee taphattee akka nuti jajjabaanu nu gootee nu biraa deemte. San booda maaltu sitti dhaga'ame mucayyoo sana wajjiniin maalirra geessanii jirtu? Erga amma isii wajjin illee waggaa saniif akkasumatti bakka waliin xumurre ergaan illeen kutaa 11ffaa dabaree booda isiilleen kutaa 9ffaa dabarte anilleen ittiin fufee yeroo jechuun ammaafillee addaan baanee jirra nama biraatti waliin hin jiranillee. Isheenoo. Isheellee nama biraatti waliin jiraachuu fi garuu waan ittiin irra jirtu illee hedduu information hin qabu. Ergaan barumsaaf anillee deeme sababuma barumsaaf ani bakka itti biyyaa deemeef jecheeti hedduu shakkii guddiftee maal maal bakka maamilummaa heddummeessitee jechuun dhage. Kanumarraa ka'een anilleen xiyyeeffannaa itti kennee isii hedduu yaada gara isiidhaa irraa dhaabee erga bakka nama biraatti waliin jiraachuu jalqabe anillee nama biraatti waliin jiraachaa jira. Ishiillee garuu waan isin keessa jirtu hin beekne hanga ammaatti. Amma dagatteerta ishee moo akkam? Dagadheera garuu. Maali taammaa tanaan na dagachiisaan ta'e. Adeemsa keessa deemnee ammas yuunivarsiitiitti mudannoon jaalala wal qabate kun natti dhufe mucaa tokko wajjin walitti dhufne. Mucaa kana wajjin wal jaallannee ani jaallachuu koon dura ishee teessisee waan baay'eetti meera. Maaliif akkan jaalladhee kaayyoon koo maal akka ture waan hunda kaaseef itti hime akkaataan itti jaalladhus amala koo hundas tokko tokkoon itti himeen ture. Isheenis tole naan jettee na jaallatte wal jaallanne. An akkuma itti hime sanatti jaalaluma dhugaadhaaf amanamaan qabaa fi nan jaalladhaa yeroo yerootti waamee wajjin nan haasa'aa nan gorsaa mul'ata gara fuulduratti qabnu tokko tokko nan irraa fi garuu isheen ana malee nama kan biraa jaallattee jirti. Hiriyoonni koos yeroo baay'ee natti himu mucaa kanaan jaallatinii amalli ishee akkas akkas gaafa naan jedhan garaa jaalalaati waan ta'eef tole naan jedhu keessi koo baay'een ishee jaalladha. Isheen gaafa inni ture dura akka qabduuf hin qabne. Duraan natti himne ani waama tokkoyyuu hin qabu baay'een si jaalladha naan jetti. Akka kanatti utuu hiriyoonni kun itti himanii irra darbeen ishee jaalladhan ture. Gaafa kana yeroo dhufanii hiriyoonni koo tokko tokko natti himanii ani namanu sammuun koo naan fudhatu gaafan gaafadhu immoo nan amantu isheen tasuma. Ani immoo gaafan jalqaba kaaseef iyyuu iftoominaan waan jiru hunda natti himi nama jaallatteerta nama jaalladhan jira natti himi jedheen kaasaaf hin ture. Isheen garuu nan amantu tasuma. Gaaf tokko keessaa gaaf tokko hiriyyaama isheetu jechuudha. Hiriyyaama isheen wajjin deemtutu kottumee naan jettee na waamti. Maaliin jedhe innaan waan tokko tokko natti kaasuuf baay'ee hin sodaatte yaadichi naa dhufee maanni akkas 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 jedhee gaafan gaafadhu isheen nama jaallattee jirti bakkeera nama jaallattee jirti. Siin immoo akkas akkasii ati immoo barumsa keerraa akka itti miidhamtuun barbaadu garaa kootuun jaallanne waan ta'eef natti himte. Gaafa waamee gaafadhu isheen tasumaayyuu nan amanne. Duraan immoo maal naan jetti mana firaan deema fira qaba waan ta'eef mana firaan deema naan jetti. Isheen isa bira deemte hoosan. Akka kanatti gaaf tokko waamee man gaafadhe isheedhuma. Maaliif nan amantu maaliif natti himtooti gaaf duraan siyaasera waan ta'eef maaf nan amanne jedhee gaafan gaafadhu hin hollatte baay'ee hollatte natti himuu hin dandeenyaan sodaatte. Ani suutuma jedheen gaafadhee rakkoon qabu kun yoo natti ittiin qabamu waan tokko miti naaf jaallee haaraa miti jedhee gaafan itti himu isheenuu natti himte gaafa sanaa kaasee waa ishee keessa kooti jaalala ishee qabu balleesse ofii kooti barumsa koo barachuu jalqabe jechuudha. Mee kanarraa maal barattaa akkamitti ishee yaadattama? Ani ishee akkan itti yaadadhu isheen jaalalaaf dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen beeka. Maaliif ani barataa akka isheetiidha. Barataa sadarkaa ishee irra jirudha waan ta'eef tu dhugaa tokko natti himte jalqabuma isaayyuu amma kana walitti hin dhufne turre. Anis sammuun koo akkanatti hin miidhamu ture. Garuu gama jaalalaatiin na gowwoomsite amma kana natti dhiyaachuun ishee baay'ee akka dhuunfaatti na gaddisiisa. Garuu ani ishee akkasumatti tootaalii kanan hin beeku waa'ee ishee garuu gama jaalalaatiin isheen ofitti amanamummaa kan hin qabnee fi dhaabbannaa kan hin qabne ta'uu isheen irraa hubadha. Maaltu maala baranaa nagatte deemte jaranaa kiyya dubbiittiin tolu rabbumti malanaa.